Quraanni furtuu rakkooti siif tolcha ganda lachuutu. Quraanni furtuu rakkooti siif tolcha ganda lachuutu. Lafzi isaatillee qaraane ma'anaa isaattis hojjetu. Faayumaaf mana kaayyatu rabbi waan nurraan jaalatu. Yaa nama rabbii sodaatu kan quraana isaa jaallatu. Na dhageeffadhu mee xiqqoo fedha waa sitti dhaammatu. Quraanni lafatti hafee namuu dhiisatti hojjetu. Jecha mootii moototaati akki kun isaan hin maltu. Isa tiisuudhaaf tumame ni beeyta nabi rabbiitu. Nagayaaf rahmanni rabbii nabiyyi irratti haa jiraatu. Nagayaaf rahmanni rabbii nabiyyi irratti haa jiraatu.